Wakakuna yabona yabona wakakuna yabate yabate dubintu yabate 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 jolle ragadakate Amaya waleko awazi amaya waleko awazi acholoni negu awazi mama rajisa awazi amaya waleko awazi ambaram beko awazi amaya urjiko awazi sina sajisa awazi yabate yabate dubi koni yabate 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 dubi koni yabate emenote kalbi kalagote kalbi emenote kalbi kalagote kalbi ya asheta karre kanakashe nagar ya asheti kanakashe nagar ya wale warra wali gale ya wale warra wali gale wale go ya wale gale nandema warra wali gale nandema warra wali nandema karako wawashi nandema karako wawashi nandema karako wawashi gaji bakote wawashi idate karako wawashi shole damma shole wawashi ufane kutada wawashi shole damma shole wawashi malina talani wawashi malina talani wawashi malina talani wawashi nergalu sijala wawashi malina kadani wawashi malina kadani yabona ero tabakayona yabona ero ayona yabona tole ega tole esa go kanataka Wow. Yes, man. Wow. Bandi, Biftoremia, Galatoma, Fayata, Odosa, Adanin Kunne, Sati, Afurif, Bandi, Rojal Kabatif, Waletti Anse, Tabati Bandi, Biftoremia, Amilenu Kenafi, Galatoma, Fayata, Holabro Lebana, Debana, Bayena Matsola, One Namagamachisu. Bakka jirtani hundinuu iddoo qabadhaa warra kaameraamaanitiin ala hundinuu tataa. Arjaa. Gootaasu eenyumaan barbaannu duraan dursu. Arjaa. Deebiin guyyaan tokko qofti nuun ga'u nuuf haa dabalamu torbee tokkoof nuuf haa ta'u. Maaliif sirbineen quufne hamileen hin jiruure. Hamile. Deebiin guyyaa tokko kan beekamu odoo torbee tokkoofuu ta'e baay'ee gaariidha. Maaliif sirbineen quufne baay'ee namatti tola. Dhugaa dubbachuudhaaf weellisaan as jiru harki tokkoon sirbineechaadha. Waluun geenye kanaafuu caalee torbee tokkoof hawwi afachuu lakki afachuu yoom tuqame sirbituun hin tuqamne. Hello. Kan fayyadamu iskee? Hello. Shelo, kan fayyadamu? Latamu kan fayyadamu kana moo kana? Hayyee baay'ee gaariidha. Na jalaa qallatee beez naa godhi na jalaa qallateera. Beez naa godhi iskee? Beez naa godhi hayyee. Hinna gama al tokko gaa walaa dhageenyu. Hinna gamaa miti. Obboleettii keenya maqaan isheenyu. Eenyuun lakki maatii karaa dhiiraa ilaallatu maatii karaa dubartiiti obboleettii keenya maqaan isheenyu hin dhaga'amu lakki hin dhaga'amu Aye, arfaaseen ennaa warra bira jirtu. Harki ishii wannimti ishiin harkaan tuqxee himmi anuun jedhan himmi jedhan shiroo zayitii malee hojjette mana isaanitti shiroon hin nyaatamu foon malee foon dhadhaa malee hojjette akaa'umti ishiin tuqxee himmi jedhameetu haasa'ama. Isa kana bakka maatii lamaan jiranitti arfaaseen
kaatee buna nu obaasuudhaaf itti murtaa'ee jira. Hamilee nu kennaaf. Arfaase deemteet iddoo kabaja siif qophaa'e buna nu obaastaa itti qaa. Achi teessa iddoo si qophaa'ee jira. Dura isin lamaantu deema. Tartiiban arfaaseessitu deema. Itti qaa. Har'a kaa hunduu harka buna ishii dhamdhamuu qaba. Asirratti garuu jechaadha. Asirratti waan raajidha. Asumaanuu milkiin tolaa jira jechaadha. Obboleettiin keenya yookiin adaadoon keenya jechaadha. Warqinash Birruu kan jaalannu barassan adaadoo jennee kan jaalannu kan kabajnu jechaadha. Ammas immoo seenaa biraa galmeessuuf deemti. Mee ilil jedha warri dubartoota. Warri dhiirammooyyuu foricaa foricaa. Obboleettiin keenya Warqinash waa galmeessuuf deemti waliin laallaa. Arfaaseen akka nagaa. Ayyee asiin deemaa. Ayyee egaa seermoonii bunaa kanaa aadaa Oromoo keessatti tokko. Aadaa kana immoo obboleettiin keenya Warqinash Birruu akka addunyaatti galmeessuudhaaf riikardii biyya Ingiliiz moo Biraaziliin qabame. Riikardii haaraa galmeessuudhaaf ji'a tokkoon booda daqiiqaa 15 keessatti akka Oromiyaa akka Itoophiyaatti Ingiliizii fi Jarmanitti riikardii qabame san cabsuudhaaf ji'a tokkoon booda akka addunyaatti hundinuu taa'ee taap like share jedhamu san taa'ee hundinuu buna dhugeet akka addunyaatti galmeessuudhaaf hojjechaa jirti. Obboleettii keenyaaf hamilee nu kennaaf Warqinash Birruu. Hin milkooftaa sifaa milkaa'onna caalee. Hayyee baay'ee gaariidha. Waliigalleerraa Ingilizii fi Jarmaniin riikardii qabamee ture. Ji'a tokkoon booda cabsuudhaaf yookiin seenaa galmeessuudhaaf akka Itoophiyaatti obboleettiin keenya hojjechaa jirtu yookiin adaadaan arfaase nuuf immooyyuu adaadoo keenya kan ittiin boonnu. Warqinash hin milkooftii. Amma immoo kan arfaaseen buna danfistu kana waliin dhamdhamnaa akka nagaa afachaa hin amoommatina minjooleen